Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa inni dhumaa fi darban qabne isiniif haa baay'atu qulqulloota maatii Waaqayyoo yuutuubii waldaa eegumsaa jalatti kan argamtan nagaan hunduma keessaniif haa ta'u akkam jirtu akkam yoona kana geessan nagaa keessanii ani nagaa kooda isa nagaan hu baay'isee Waaqayyo maqaan isaa bara baraan kan eebbifameef kan galateeffame haa ta'u warreen nan beekneef masii yaadateen jedhama waldaa eegumsaarraa sa'aatii kanatti qabadde gidduu keessanitti kanan argamu gameen walaloodhaan Waaqayyo karaa hundumaan hin dubbata Waaqayyo karaan hundumtuu karaa dagurra isa dhaga'uuf qalbii isa dhaggeeffatu yoo qabaate Waaqayyo karaa hundumaan nutti hin dubbata maqaa Waaqayyo keenya bara baraan kan eebbifameef kan galateeffame haa ta'u kallattumaa walaloo kootitti darbuun dursee YouTube waldaa eegumsaa like share subscribe gochuudhaan hiriyoota keessaniif qooda isinin jechuun jaaladha Waaqayyo guddaa bara jireenya keessanii haa eebbisu eebbifamaa isinin jechuun jaaladha mata duree walaloo koos akkas jetti atis of ilaalii mata duree jedhuudha. Ati sofilaalii ani sofallaalaa ati sofilaalii ani sofallaalaa dhiiga isaan dhiqannee birmadummaa baanee akkamittiin dagannaa gooftaan lafaa kaanee akkamittiin dagannaa isaan lafaa kaanee. Fannootti nuuf ba'ee nuuf dararame baay'ee dararrii nu oolchee nu jiraachise ka mataa ol qabachiisee nu jiraachise ka mataa ol qabachiisee isaanuu jiraannee nama arraa taanee akkamittiin dagannaa isaan lafaa kaanee akkamittiin dagannaa isaan lafaa kaanee. Siifaa galu dubbiin oduu aduun jiru jijjiirradhu qalbii siifaa galu dubbiin otoo aduun jiru jijjiirradhu qalbii si eeggata innoo harka isaa bal'isee kottutii deebii dhala koo maala sitti balleessee kottutii deebii dhala koo maala sitti balleessee. Amanamummaa dhabdee maabbaata mana Waaqayyooti amanamummaa dhabdee maabbaata qulqullummaati isaarra mul'atee boru baduuf jettee maaliif gurgurattaa Yesuus dabarsitee maaliif gurgurattaa Yesuus dabarsitee. Lakkisi fayyadu wanti biyya lafaa hundumtuu kosiidha boruu badee afaa lakkisi fayyadu wanti biyya lafaa hundumtuu kosiidha boruu badee afaa hundumtuu kosiidha boruu badee afaa intayini maaloo lakkii akka jaamaa kottutii deebii gooftaan koosi waama intayini maaloo lakkii akka jaamaa kottutii deebii gooftaan koosi waama. Dhaloota faataanu karaa dhaloota tintaanu gufuu maal nu harkaa argataa gooftaan gaafa dhufuu dhaloota faataanu karaa dhaloota tintaanu gufuu maal nu harkaa argataa gooftaan gaafa dhufuu. Karaasaa jireenyi karaasaa nagaadha karaasaa boqonnaa karaasaa aragalfii tasumaa hin jiru mana isaa keessa gaddi tasumaa hin jiru mana isaa keessa gaddi.
Hundumtuu guutuudha gammachuun badaadha lakkiyaa obboleettii lakkiyaa obboleechaa maalumaaf dagannaa kan gooftaa kaleechaa maalumaaf dagannaa kan gooftaa kaleechaa bakka inni si fidee lafa inni si kaasee si dhaabee gaaratti ol baasee maaliif of darbattaa boolla qileetti diddee maaliif of darbattaa boolla qileetti diddee. Siif wayya deebi'ii simbaasu karaanii lakki inni malinii karaa keetirrasi lakki inni malinii karaa keetirrasi otoo isa nuuf hin taane maaltu arragaa otoo isa nuuf hin taane maaltu arragaa guyyaa kana arguun waa salphaa fakkaata guyyaa kana arguun waa salphaa fakkaata baay'eetu harca'ee karaattis kan hafe otoo galma gahuu fa'uu galma gahuu dadhabee otoo galma gahuu fa'uu galma gahuu dadhabee. Lakkiyaa obboleechaa lakkiyaa obboleettii si'aa marartu lubbuun isheen duutee baddu bara baraan abidda kan galtu lakkiyaa obboleechaa lakkiyaa obboleettii si'aa marartu lubbuun isheen duutee baddu bara baraan abidda kan galtu bara baraan abidda kan galtu. Lakki singoyoomsiin wanti biyya lafaa hundumtuu ni afaa arraamu mul'atee qalbii keenya atee nu taasise kaa waaqayyoof akka hin jiraanne sarminee nu taasise kaa waaqayyoof akka hin jiraanne sarminee. Karaan kun nun baasu jireenyattis nun galchu karaan kun nun baasu jireenyattis nun galchu qalbii jijjiirrannu yaa obboloota ka'aa qalbii jijjiirrannu yaa obboloota ka'aa aduun irra jirtu warraamu mul'attee boru gaafa dhaamte qalbii jijjiirrachuun injiru tasumaa qalbii jijjiirrachuun injiru tasumaa. Jireenyi lafarraas takkuma dhagaa jireenyi lafarraas takkuma dhagaa walaloon kiyyarree asumara xumuramaa ayyaana waaqayyoo keessa anaaf tura ayyaana waaqayyoo keessa anaaf tura eebbifamaa waaqayyo guddaa bara keessa naa eebbisu eebbifamaa.